Matakun siyaasa akan dubbanne dhorkaa jirta garuu rakkoon biyya kana siyaasa malee. Siyaasa jechuun koo siyaasa akan dubbanne jechuun koo ideoloojii KFO asitti fiddaniin calaqqisiisiina isa jedhudha. An biyya kana rakkisaa jiru kan har'aa qofa miti. Kana akka haaraatti kaasnee kun seenaa maal jennee waan baay'ee asitti walitti wajnu miti jechuudha. Biyya kanatti sirni biyya kanaa ijaarra wayirreedhanis gara duubaatti deemnee olaalle teeroos ennaa falmiidhaaf as ba'ee dura waaqatti amanu gane. Yoo seenaa teeroos akkatti manaa ba'ee waan ta'e noonu waaquma itti amanu iyyuu ganee manni amantaasaa ofirraa ari'ee gara kophaa ba'ee biyya hamma gubanitti ga'ee jechuudha. Asii as dhumnee yoo Minilikiin ilaallee dubartii isa mana du'a keessaa baastee aangootti isa fidde gane. Goobanaarra Oromoon ittiin arrabsu kanas isaan walgannee jedhu. As deebi'ee Haayile Sillaasee faas yoo ilaalte Iyyaasu gane. Zawdituu gane. Zawdituun abbaan manaa gaafa 23 isheen gaafa 24 aangoo jechuudha. Aangoof jedhanii wal ganan. Asis ennaa dhufnee dargii ilaallu dhaabbileen Oromoo akkasuma wal ganan. Hayilamaariyaam warra Mangistuu Hayilamaariyaam warra waliin hojjete warra sadad isaatii jedhame sana yookaan dhaaba isaanii sana keessa warra jiran hamma Tafarii Baantiifaatti ganan. Walganniin achi deebi'aniis immoo jeneraalonni 14 gaafa 80 calqaba 80 keessa mootummaa dargii irratti ka'an jeneraalonni 14 sun naganan jedhee Mangistuu Hayilamaariyaam nama amma sana rashanee jechuudha. Asis yoo dhufnee mootummaa Adawaa yoo dhisne dhaabbolee adda addaa waliin lagatti kufanii walii waanidhaan wal ganan. Gara diimokiraasiitti yoo dhufnee filannoo 97 dhaabbileen mootummaan biyya bulchu jedhu dhaabbilee waliin socho'u hin gane. Amma san ilaalaa jiru qabsoon Oromoo waan ganame fakkaata. Waan ganame fakkaata. Kanaaf seenaan biyya kanaa keessatti haaraadha innee waan jechuurra seenaa biyya kanaa akkaataa siyaasni biyya kanaa itti ijaarame. Akkaataan diimokiraasii biyya kanatti dhufe sirriitti beeknee isa keessaa hin baane isaafis of hin qopheessine ofumaa malaamitti yookaan immoo yaada mataa keenyaa waan jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf walganteen siyaasaa biyya kanaaf haaraa miti. Kana keessatti guddatame waan ta'eef gama egaa amala kanaa keessatti guddannee as geenye miiruma kana biheevii goona. Miiruma kanadhaan biheevii godhu. Gara Oromootti naan as dhufu idileeffadhee jechuudha. Oromoon dubbii mammaakaan fixa. Warra mana keessaa wal nyaattuu kabiraa waa keessaa nyaataa jedha. Warra irraan deebi'a. Warra mana keessaa wal nyaattuu nam biraa waa keessaa nyaataa. Kanaaf nunu mana keenyan ijaarre seera innaa diimokiraasiin ijaarsa diimokiraasii keessatti diimokiraataayizeeshinii keessatti maaltu maal ta'an jedhamu sana as deebinee mari'annee mana ofii ammannaa asii kaanu jijjiirama kanan fide sirraas ka'ee jijjiirama kanan fide uummata Oromoo hunda dhachaa jira. Yes, uummata Oromoo hundadha. Uummanni Oromoo hundi har'a walii galee socho'aa jiraayi. Yoonne laakkisa agarruudha. Kanaaf abbaan jijjiirama fideyyuu waliin galle nama biraa ofumaa walitti wajne amma isa biraa irratti wanta biraa dabalachuu jechuudha. Kanaaf uummanni walii galteen qabu ejjennoo jedhurra jirra amma jechuun uummaticha yoo laalle
dhaabbilee siyaasaa yookaan gareewwantu walii galuu dide moo uummatatu walii galuu dide? Uummanni dhugumaan sa'aatii kanatti baa hanga lixaatti kaabaa hanga kibbaatti walii galtee hin qabu uummanni Oromoo. Isa gabaabumatti osoo uummatatu biyya geggeessa ta'e ammatti aan jechaa jirtu sirna Giriikii naasofsiisaa jirta. Sirna Giriikiidhaan haasofna taanaan uummanni har'uma walii galee har'uma wedhee dhimma isaas han diinagdee san siyaasaa san hawaasummaas hojjetaa jechuudha. Amma sirna ripireezentaatiivii irra jirra. Eenyu bakka na bu'ee guruupiin tokko aayidooloojii mataasaa fudhate achi deemin jette malee aayidooloojii mataasaa fudhatee deema. Amma uummanni intarestii eenyutu olterneetiivii naa fidaa. Olterneetiiviin immoo sirna dimookiraasiidha. Eenyu olterneetiivii naa baata abalurra eenyu naa wayyaa abalurra na eenyu naa wayyaa jedhu humna akkasii qaba uummanni kun. Uummata kanarra kana naa wayyannee uummataan mari'annee uummata keenyaanuu tokko taanee guruupiin isaa ta'u qaamolee siyaasaa haa ta'u siivil soosaayitii haa ta'u eenyu haa ta'u eliitii haa ta'u beektota haa ta'u waldaa beektotaas waldaa maaliis haa ta'u gadi bu'anii uummata isa uummanni yaadu sana walitti qabee as gaggeessee jiraayu qabsoon kunaan keetedhe hammachiisee jiraayi. Kanaaf hunduu kophaa fiigaa jechuudha. Kophaa fiiguun ammas mammaaksa tokko sii fida. Akka sangoota sadan sana gurraacha adii diimaa wal faana deemanii diinni dhufeetu elas maqaasa adii kanaatiin nyaatamaa jirta amma adii kan of keessaan baasnitteedha. Gaanni gowwaa adii sana of keessaa rukutee baasa. Kophaatti baasan inni adeeman bineensi nyaata. Ammoo adiirraan xinnoo mul'isu diinatti isa diimaadha. Otoo inni daalachi kun diimaa daalachi kun si keessaan baane ta'ee ati amma inni si keessaa bahutti nyaatamtaadha. Isa of keessaa baasa. Kophaa gurraachaa fi ofii bada. Yaada akkasii balleessuun nurra jira. Adiinis, diimaanis, daalachis, gurraachis uummata Oromoodhaaf qabsoo haaraa fidee yoo inni jarreen kun walii galanii tokko ta'anii uummata Oromoo gaanfa Afrikaa irratti abdii biyya gaanfa Afrikaa ta'u. Abdii biyya Itoophiyaa hafe jechuudha. Isa kana akkaataa kanaan hojjenneerraa yoo hin hojjenne. Eenyu balleessee seennu hundi keenya balleessineerra. Badii kana immoo eenyu haa fudhatu eenyu hundi keenya fudhachuutu nurra jira. Kanaaf nuun qe'ee namaatti quba qabne abaluu nu caalee akkas nu godhe abalatu asiin caalee abaluu kana godhe yoo inni homaa nu baasa nutti hin fakkaatu. Osoo nu caalaneeru ta'ee qawween kaleessa mana kana jira. Taankiin mana kana jira. BML mana kana jira. Except nuclear bombii hunda qabu mootummaan kun. Uummanni Oromoo sana diigeetu aangoo of harkaan qaata. Aangoo uummataa. Kanaaf waa'ee hawaasummaa waa'ee waan itoo hin ta'in namoonni biyyas namas hawaasas bakka bu'an eliitiidhaa qabanii wal harkisuurra tokko ta'anii gara walakkaatti dhufanii gara giddugaleessaatti dhufanii biyya kanaaf abdii ta'uu dhiisuun isaaf immoo namni callisee miti. Gahee mataasaa qaba. Mootummaan akka mootummaatti gahee qaba. Gareen akka adda addaa gahee mataasaa qaba. Kana abbaa itti godhee oddoo tokkotti humna uummataa kana diriirsutu dhibee malee kuniin ka'u ture durumaanuu. Anin jedhuun qaba. Dhumarratti osoo kun ta'eera ta'ee carraan Oromoo maal ta'a ture anomaa wanatti naga'amu. Kaleessas mootummaa fonqolchaan miti Oromoon as ga'e waan orminaa qabsaa'eef hin as ga'e miti waan ormi jedheefis as ga'e miti. Tarii namni meeshaa of harkaa qabu waan haala miidhuu danda'a. An ammas yaaddoon koo inni guddaa uummata Oromootiif gattaa'e eenyu biyya kanaaf faayidaa kenna. Maaltu faayidaa kenna? Eenyu wal dhaga'uu danda'a? Eenyu wal dhaga'uu hin danda'u? Jedhee gattaa'ee mari'atee wanta itti dhufe ofirraa deebisuu qofa otoo hin ta'in hammatee akkuma duraatti hammatee deemuudhaaf marii mana keessaa barbaachisaa. Malee ani yaaddoo Oromoon as baachi baahan jedhu badaan qabu. Tole guddaa. Tole
galatoomaa OBS hedduun galateeffadhaa sagantaa kana fakkaatu nu mijeessee akka walagarree dhimma keenya irratti mari'annu waan nu taasiseefi gaaffii amma waltajjii irraa kaaftaniif mana keessaa yaada kaan irratti hundaa'ee waan tan dubbadhuun qabaa. Jalqaba utuu fincilli mootummaa fonqolchi mootummaa irratti taasifame yookiin aggaamame kun bakka ga'ee ta'e carraan keenya maal ta'a ture isa jedhu kaaseen dubbachuu barbaada. Oromoon eddii biyya lafaa kana irratti ani Oromoodha jedhee of waame jalqabee wanta itti mo'ame qaba, wanta immoo tasumatti mo'amne qaba. Oromoon akka sabaatti mo'amee beeka, injifatamee beeka. Oromummaan garuu injifatamee hin beeku. Oromiyaan booji'amtee harka diinaa meeshaa diinaan to'atamtee jirti turtes. Garuu achi keessatti sabboonummaan injifatamee hin beeku. Oromoon akka obboleessi koo reefu kaasee dhaaba siyaasaa 19 anaan immoo xinnaatan iyyuu jedha akka rakkina Oromootti. Dhaaba siyaasaa 19 qabaa, 29 qabaa, 59. Ce'umsa kana taa'ee waan ilaalaa jiru garamitti baasa garamitti geessa jedhee waan ilaalaa jiru natti fakkaata malee qophaa'ee si'oomee wanta balaa tokko dhufe ammuma kana qolachuuf qophii akkasii waan qabu natti hin fakkaatu. Kanaaf balaa guddaa fiduu hin danda'a ta'a. Fiduu hin danda'a. Garuu mootummaa sirnaa ta'ee uumee yeroo dheeraadhaaf biyya kana bulchuu danda'a kan jedhutti hin amanu. Kana hin godhu gaagamusa guddaa qabsoo keenya duubatti deebisu qabsoo Oromoon amma kana irra ga'e kana miila dhaachuuf malee galmisaa itti galmisaa tokkittiidha. Oromummaa, sabboonummaa, Oromiyaa. Kanaafuu injifatamuu keenya keessatti qabsaa'aa turreerra. Lubbuu baay'ee itti wareegamneerra, qabeenya baay'ee itti qisaasameera. Orri afni har'a geenye as teenye kana haasofnu immoo haasaa keenya akkamitti fufuu qabna? Siyaasa keenya akkamitti fufuu qabna? Fakkeenyaaf orri xiinsammuu qoratanii TTA principle think, talk, act. Oromoon har'a maal yaada? Jijjiirama isa jedhamu kana keessatti. Yaadi Oromoo luucca'eera jijjiirama dhufee jiru jettan kana keessatti Oromoon akka sabaatti maal yaada? Eddii jijjiiramni ta'aa jira ta'e kana booda immoo Oromoon maal dubbachaa jira jijjiirama laalchise? Jijjiirama kana Oromootu fidee jechaa jirra. Waa'ee jijjiiramaa kan bal'ifatee haasa'atee ho'ifatee haasa'achaa jiru orra Oromoon taane orra immoo jijjiirama sanaaf iyyuu qooda ga'aa ta'een baanedha. Kanaafu akkamitti immoo aakti gochaa jiru? Isaan akkamitti aakti godhan? Nuti akkamitti aakti goone? Fakkeenyaaf amma obboleessi koo asina cinaati kaasee namoota kana qaamaan beekaa mana sirreessaa turanii jedhe. Jarri waan hidhamaniif qabu obboleessi koo immoo waan hidhameef qaba. Walii wajjin mana hidhaa taa'uu jechuun kaayyoo tokko qabaachuu miti. Tokko ajjeesuuf hidhame, tokko immoo du'a jalaa miliquuf hidhame. Jara kanatu dirreetti waliin ba'e. Abbabbaan gara dhufeefitti deebi'e. Inni ajjeesuuf hidhame, ajjeesuuf of ijaare. Inni du'a baqatee hidhame immoo manatti galee amma kun kaan qonnaa qotaa, inni kaan immoo tarii maal akka ichaaru hin beeknu. Wal fakkaatee jira malee, wal makatee jira malee dubbichi tokko miti. So akkamitti aakti gochaa jirra. Tarii utuu ta'e maaltu ta'aa ture? It's a blessing in disguise. Anaaf. In blessing in disguise gaafan jedhu kunoo har'a wal geenyaa sofnee jara kana tasuma akka dhuunfaatti malee akka gabaatti argee hin beeku carraa kana nuu uuman. Rakkoon Oromoon keessa darbe hundumtuu injifannoo Oromoodhaaf waa buusaa darbe. Dhumaatiin irreecha irratti raawwate bu'aa guddaa buuse. Lubbuun namaa garuu badeera. Waa'ee maaster pilaanii lubbuu baay'ee balleesse garuu bu'aa guddaa fide. Arras jarri kana gochuun waa baay'ee balleessa ture akkuma obboleessi koo ammayyuu kaase garuu bu'aa guddaa fide immoo Oromoof. Maa inni bu'aa inni jennu shaqaxa siyaasaa keessaa nagalachuuf osoo hin ta'in of daganna dafnee nuti. Yoo inni tiifee yandoo nutti fakkaata. Yoo ampuuliin tokko ofee baawuzaa nutti fakkaata. Gara kamatti akka deemaa jirru orri siyaasaas jiranis orri nu keessa aangoorra jiranis jiru amma gaa akkuma seeraatti Oromoo biyya bulcha jedhama anaaf naan galunni anaaf Oromoon biyya bulchaa hin jiruun jedhani dhaaba ihaadeegtu biyya bulchaa jira tarii piraayim ministeerii Oromoo ta'uu hundaa iddoo biyyattiin ijaaramte immoo Oromoon siyaasaa geggeessaa tureera. Dubbiin ilaalcha Oromoof kaayyoo Oromootu biyya bulchaa jiraadha malee nama Oromoo ta'etu biyya bulchaa jiraa miti.
Kanaafuu yoo Oromoo biyya bulchaa ta'e isaan Oromoo irratti qabsaa'aa jiru jechuudha. Garuu kan natti hin fakkaatu. Maaliif? Jalqaba nuti iyyuu nutu biyya bulchaa jirraaf jirru keenya iyyuu waliigallee irraa jedhamu ganaadha. Eessa deemuutti immoo jirra. Anamma fakkeenyaaf jijjiirama yeroo jedhamu lafan ka'ee natti himanii daandiin irra deemu natti himanii ilaachi ga'aa irra jabaadhunaan jechuu qabu. Warri na jijjiiran. An lafan ka'e sirriittan beeka. Lafan dhaabadhe sirriittan beeka. Garatti na deemaa jiruun wallaale. Kanaafuu dhaabbootiin siyaasaa Oromoo as keessa jiran kun baay'achuu isaanii biti kan na dhibunaan. Eessatti nu geessuu barbaadaa jirtu? Eessadha na walii wajjiniin? Saba bal'aa kana, saba guddaa kana, saba duudhaa isaa seenaa isaatti cichee har'a ga'e kana, dhiibbaa jabaa keessa darbee saba har'a ga'e kana eessatti geessuuf gurmaa jirtu? Kanaafuu a blessing disguise yeroo jedhu carraan kun isiniif carraaban akka teessanii edaa akkasii jechuu dandeessu. Maaliif dagattanii tulaansi'a? Walijjin irbaata baay'ee nyaattu sin agarraa. Walijjin shirshirrii baay'ee dhattu sin agarraa. Kanaafuu walii keessanii jiru ta'in warra wal ajjeesanii jiru jechuu kooti. Kanaafuu shirshirrii keessa mareen keessa maal fakkaata? Irbaata baay'ee walijjin nyaatan keessatti maal fakkaatu? Oromoon isin ijjin dachee irbaata nyaachaa hin jiru. Isinuma walijjin nyaachaa jira. Lafa irbaataatti maal haasoftu? Lafa cireetti maal qabu? Yoon Facebook irratti ilaale malee. And then Wal ijaarsi hin jiru, tokkummaan hin jiru. kun beelii jechuudha. Dhaga'i jedhan. Ofiif qabsaa'an ta'in nuuf qabsaa'an jarri sun. Maaliif? Alarming signalii nu kennan. Gadi teenyee akka waa'ee keenya amari'annuuf. Amma isa keessa dabarre duwwaa nuti amma yeroo duwwaa blame game taphachuu dhiifne leading role taphachuu qabna. Oromoon yeroo baay'ee reactive ta'uu barbaada. Never proactive ta'uu qabna nuti. Strategy nuun keenya keessatti dhufanii yoo galan galuu dhiisan itti mari'achuu qabna malee. Isa namni platformii nu keessa dhannee gufuu nu dha'uun quncaanee madoofnee mana yaalaa dhaquu hin qabnu nuti. So warri dhaaba siyaasaa bakka bu'aa jirtan this is an alarming signal for you guys. Oromoon garuu kanarraati miidhaa guddaa qaba. Lubbuu baay'ee wareega baay'ee kaffaluu danda'a.